faarfataan Daawit Girmaa Raajii Henook Girmaa yookaan immoo abbaa JBS televezyiiniitiif deebii akkas jedhu laate. Salaaleen biyya gootaa fi biyya dhiiraati. Mallattoo gootummaa fi jaalalaatis. Akka sabaatti maqa balleessuunii fi warra seexana gabbaruudha jechuun seenaa fi eenyummaa saba kanaa xureessuudha. Salaaleen saba roorroo balaaleffattuu fi aadaa isaa sirnaan tikfatu akkasumas immoo saba garraamummaan beekamudha. Waggaa dheeraaf diddaa gabrummaa fi hacuuccaa godhee haleellaa cimaan balaaleffattee diina isaaf sodaa guddaa ta'ee saba kabajamee jiraate ta'uu seenaan gootota biyya kanaa ragaadha. Kana malees biyya kanaaf jeneraaltota gurguddoo kan gumaachee akkasumas jijjiirama akka biyyaatti dhufe kanaaf shoora olaanaa warra taphatedha. Saba hamatamu miti. Kanaan ol wantoota dubbadhu baay'een qaba garuu yaa ga'u. Dhumarratti gaggeessaan amantii Henook Girmaa jedhamu yakka guddaa seenaa saba kanaa keessatti hin jirre raawwachuu fi sooshaal miidiyaa irra facaasuu isaaf viidiyoo dhiifamaa hojjechuu akka qabus dubbate. Jecha miliqee afaan isaatii ba'e malee kan saba kana bakka hin buune ta'us amanuu qaba. Dhiifamni immoo haa godhamuufi. Nuti warra hidhaa fi dararama walirratti labsu miti. Ani abbootii amantaa fi guutummaa amantoota guddaan kabaja. Wantoonni miira uummataa borcan yeroo lo'anii waldaa kiristaanaa keessaa ba'an guutummaa amantootaa kan bakka hin buunee fi kan balaaleffataman ta'uu ifoomsuu qabna. Ergaa kana isa durii caalaa qooda. Egaan akkuma beekamu Raajii Henook dogoggora waldaa isaa keessatti dubartii tokkoof osoo kadhatamaa jiruu yeroo isheen seexanni irraa iyyitu salaalee yexoonqaa'e hagar na'u jechuun dubbate irratti dogoggora akka ta'e beekamaadha. Obboleessi kunis Raajiin Henook Girmaas dhiifama gaafateetu jira. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Kana caalaa wanti kun osoo deemuu baatee gaariidha. Asuma irratti dhiifamaan osoo bira darbamees gaariidha. Dogoggorri waanuma jirudha jennaa. Gonfoo miidiyaa keessan sabiskiraayib, laayik, sheer gochuu hin dagatinaa. Eebbifamaa.